Jirra jirtu hordoftootaa fi daawwattoota Sabboon Tube nagaa keessa nageenya isin badhaadha jechaa kun akkuma baratamu guyyaa har'aatti illee viidiyoo baay'ee isin fayyadu isiniif qabadhee dhufee jira. Viidiyoon hiika guyyaa har'aa immoo akkaataa androidii keenya kan barbaanne irratti diizaayinii bareedaa silkii ammayyaawaa fakkaatu kun kan isin argaa jirtan kan akkaataa itti fayyadamuu dandeenyu isiniif qabadhee dhufee jira. Kanumaan kun akkuma duraan agartan silkiin kiyya diizaayinii isaa kan ture ammaaf ammoo kun diizaayinii bareedaa kan isin argaa jirtan kan fakkaataa kan akkaataa itti argachuu dandeenyu isinii qabadhee dhufee jira. Akkuma hordofaa. Jalqaba kun appilikeeshinii tokkotu nu barbaachisa. Appilikeeshinichis pileestoorii keenya irra deemnee buufachuu dandeenya. Pileestoorii keenya dhufnee Mac Control Center jennee barreessina. Mac Control Center kunoo kana duraan waan barreesse. Appilikeeshinichi kunoo kanaadha. Control Center Mac Style isa jedhu kanaadha kan buufachuu qabdan dirqama. Erga buufattaniin boodatti open goona. Egaa open goona wantoota sadan inni nu ajaji kana on godhuu qabna. Control Center layout kan banuu qabna. Allow godhuu qabna. Achiin booda enable notification isa jedhu kanas on godhuu qabna. Kunumaa control center inni nu xiyyaa nutti agarsiisaa jira. On akkas godhuu qabna. Allow. Achiin booda xumurreerra diizaayinichi kennu hojjetame next godhu qofaadha. Next jenna. Kunoo guutuma guutuutti diizaayinii keenya kunoo akkuma isin agartan kana nuuf hojjetamee jira. Garuu ammoo sana yoo kan barbaaddan taate kalarii waalpaapparii kanas irraatti seefachuu dandeessu. Achiin booda kun akkuma isin agartan beekaa diizaayinii keenya diizaayinii silkii ammayyaawaa bareedaa kan nu fakkaatee jira. Akkasuma bu'aan isa guddaan ammallee appilikeeshinoota guddaa akka nu fayyadamne nu beeku hunda isaa iddoo tokkotti nuuf guure kun akka nuti fayyadamnuudhaaf iddoo tokkotti nu guure barbaadu tokko malee iddoo tokkotti nu guuree itti fayyadamnu hin jedha. Kunoo isin agartan tiiktookii, feesbuukii, yuutuubii, tiwiitarii, waazaap hunda isaa iddoo tokko guure akka itti nu fayyadamnuudhaaf nu mijeessee nuuf kaawa. Kanaafuu baay'ee isin fayyadaa jedhee yaada akka irraa gammaddaniif irraa fayyadamtanillee abdii qabaa. Kun barnoota kiikaadha kan fakkaataa akka barnoota dhufu walitti deebinutti nagaatti naaf tura jecha warri yuutuubii Sabboon Tuubiidhaaf haaraa taatan yuutuubii Sabboon Tuubii yuutuubii waa'ee teekinooloojii torbaan torbaaniidhaan maatii isa biraan gahuudha. Isin fayyada malee isin hin miidhu. Sabskiraayib, laayik, sheer godhaan jajjabeessaan dhaamsi keenya kan yeroo hundaati. Nagayaa.